maqaa abbaa ilma afuura qulqulluu waaqa tokkoon onkoloolessa soddoma guyyaa kanatti nama qajeelaa biyya maanuu kan ta'e qabsuuraan kan cimee yookiin jabaate baahitawwin qulqullichi abbaan abrahaam boqote maatiin nama qulqulluu kanaa waaqayyoon kan sodaatanii fi waaqeffataniidha qabeenya addunyaa kanaanis baay'ee soorosoota turan qulqullichi kun erga guddatees uffata madauksummaa uffachuuwwan barbaadee fi doonii yaabbatee gara kaaba biyya misiritti kan argamtu gara biyya. hakimiimm deeme abbab akkumis birasi gahe innis uffata manoksummaa itti uwwise hojii afuuraan foon isaa dadhabsiise. jireenya hawaasummaa abbab akumis keessas waggaa digdamii sadii tajaajilaan jiraate kanaa boodas qofaa isaa holqa keessa jiraachuuf abbab akumis akka isa geggeessu gaafate innis eeyyameef turuuraa hawkiin kiyyoo ittiin. qurxummii kiyyeessan hojjechuu eegale ulfinni saafaa ta'uutii gooftaan kiyyeessuus kiristoos immoo nama tokko fidee namichi kun turuura yookiin kiyyoo sana gurguree nyaata isaa ataranii bitaafi kan irraa hafee immoo hiyyeessotaaf kenna nyaanni isaa abbaa abiraamii yeroo hunda atara bishaan ashabootiin dhuubame aboottii tokkodha. isumayyuun galgala galgala qofa soorrata jireenya qabsuura kanaanis holqa sana keessa waggaa kudha torba jiraate yeroo kawaalaa keessa bahuttis dheerina yeroo irraan kan ka'e uffanni isaa dulloomee cicciteera foon isaas huccu dulloomte sanaan dhokfataa ture waggaa lama lamaan gara kawaalaa munoksootaatti bahee foonii fi dhiiga gooftaa keenya yesus gosoo fudhatee gara bakka jireenya isaatti ni deebi'a ture yeroo inni holqa keessa jiraachuu eegaleetti seexanonni hojii raajii sobaa hojjechuudhaan isa qoran turan inni garuu akka nama saree ari'atutti isaan ari'e yeroo boqonnaan isaa gahu nama hawaasummaa ergee gargaaraa abbaa paacquumis kan ta'e abbaa teodiroosiin waamsise. yeroo inni dhufettis ettisi jilbeeffateefi. nagaa gaafate akka kadhatuu fi kadhannaa isaanii akka isaa yaadatu isa gaafate kanaa booda silamaan isaanii waliin kadhatan yeruma sanattis abbaa abraami jilbeeffate lubbuu isaa harka waaqayyootatti kennate abbaan theodorsii gara monoksootaatti erge. isaanis dhufanii foon isaanii irraa eebba fudhatanii foon isaas fuudhanii foon qulqullootaa waliin kaa'anii galanni waaqayyoo fa'a ta'u nuunis kadhannaa qajeelaa kadaan nu haafayyisu eebbi isaanii waliinaa jiraatu bara baraan ameen mataan yohaanni cuuphaa guyyaa kana mul'ate akkasumas guyyaan kun guyyaa yaadannoo faasilidaas biruweekaayii fi martis maarsii mootii isaa deebbi isaanii bara barabarannu waliinaa jiraatu amiin ji'a onkoloolessaa kan dubbifamu xumurame galanni waaqayyoof haa ta'u ameen.